Ibsa ejjannoo koree giddugalaa warraaqsa dimokiraatawaa agawu irraa kenname. Ummanni agawu biyya keenya Itoophiyaa irratti seenaa dheeraa mootummaa guddaa gahee kan taphate ummata dursaa ta'uu isaa haqa addunyaan kan beekudha. Ummanni waggoota dheeraa dhiibbaan lakka'aman biyyattii kan bulche seenaa mataa isaa aadaa amantaa duudhaa fi ummanni kun beekumsa addunyaa dinqisiisee kan qabudha. Seenaa dinqisiisaa kanaan haala bulchiinsaa sabaa seera qabeessaan walqixxummaadhaan kan bulaa turanii fi seera fi dambii uumanii dimokiraasii biyyattii irratti kan labsee fi garaagarummaa sanyii afaan amantaa osoo hin jedhin jaalalaa fi wal danda'uudhaan kan bulu ummata boonaadha. Sirna moototaatiin waggoota 700 darban ummanni agawu sanyii isaanii duguuguuf duula bananiin gidiraa hedduu irra gaheeti jira, gahaatis jira. Gidiraa kana keessatti tokkummaa isaanii laaffisuu, afaan fi seenaa isaatiin akka hin boonne taasisuun amantaadhaan dhiibbaa bulchiinsaa uumuudhaan eenyummaa isaatiin akka leeyya'uu fi dinagdeedhaan fayyadamaa akka hin taane taasisaa argamu. Gadadoon kun bara baraadhaan cimaa dhufuun jaarraa 21ffaa keessatti maalummaa agawu tasuma dhiibuun maalummaa amaaraatiin akka bakka bu'u sochii ifaa taasisuun isaanii bubbuleeti jiram. Ta'us ummanni agawu sirna dargii kuffisuun qabsoo taasisee keessumattuu ummanni waakkimra abuut fi adda dimokiraasii warraaqsa Itoophiyaa cina hiriiruun gahee guddaa taphachuun keenya kan yaadatamudha. Sirni dargii barbadeessuun gahee isaa kan bahe ta'uu isaa eenyummaa keenyaaf tasgabbii keenya kan mirkaneessinedha. Bara 1983 mootummaa ce'umsaa gaafa hundeeffamu sabaa fi sablammoota hundaaf beekamtii heera biyyattii yemmuu kennamu ummanni agawu garuu amaaraa jala maalummaa xiqqaatiin akka bulu murteeffamee jira. Maalummaa xiqqaatiin akka bulu murteeffamee misooma irraa, bulchiinsa gaarii irraa, heeraa fi ijaarsa biyyaa irraa dhiibamee jiraataa jira. Misoomaa fi sirna dimokiraasii fayyadama ta'uu dhiisuu isaa qofa osoo hin ta'in ummanni agawu akka ummataatti lafarraa balleessuuf duulanii ka'anii jiru. Finxaaleeyyi amaaraan kun kaayyoo isaanii kanaa kuffisuuf ummanni agawu eenyummaa isaa mirkaneessee ofiin of bulchuu isaa hanga foxxoqutti mirga isaa kan mirkaneessuu fi seeraa fi dambii mirga heera mootummaa fayyadamnee naannoo mataa keenya hundeeffachuun gaaffilee misoomaa, dimokiraasii fi haqa hunda hoggantoota inni filateen akka deebisaniif cunqursaa fi finxaaleeyyi amaaraa jalaa bahuun naannoo mataa isaa danda'e hundeessuun ijoolleen agawu yeroo xiqqin bilisummaa agawu fi warraaqsi sochii dimokiraatawaa hundaa'eeti jiram. Kaayyoon warraaqsi sochii dimokiraatawaa agawu hundaa'eef ummanni agawu jaarraa hedduuf cunqursaa fi dhiibbaa garaagaraa jalaa bilisa baasuun sirna ofiin of bulchuu hundeessuun iyyummaa fi boodatti hafummaa jalaa bahuudha. Dhaabbatni mootummaa gamtooman waraanni faashist Abiyyi Ahmedii fi uummata Tigraay gidduutti adeemsifamaa jiru akka dhaabbatu yaada dhiyeessuun isaa ni yaadatama. Ta'us humnoonni Tigraay ajaja abuutiin naannoo amaaraa irraa bahuun gara naannoo isaaniitti bahuun isaanii ni beekama. Haa ta'uyyuu malee waliigalteen waraana dhaabuu waliigaltichi agawu kan hin ilaallanne waan ta'eef ummanni addunyaa wanta beeksisuu qabdu humnoonni agawu bakkeewwan waaqimraa fi laastaa keessaa akka hin baane ta'uu fi naannoon bulchiinsa agawu malee kan amaaraa ta'u hafuun ibsa warraaqsa sochii dimokiraatawaa agawu ibsa ejjannoo 5 baaseeti jiram. 1ffaan ummanni agawu osoo hin jaallatin fi hin eeyyamin amaaraa jala akka bahu kan godhame bulchiinsi agawu kan naannoo amaaraa ta'u hafuu beeksisuu barbaanna. 2ffaan ummanni agawu qabsoo dhiibbaa cunqursaa taasisaa jiru bulchiinsaalee agawu hunda keessatti qabsoo bilisummaa jabeessee akka itti fufu jala sararree ibsuu barbaanna. 3ffaan ummanni agawu nagaa waan jaallatuuf warraaqsi sochii dimokiraasii agawis nagaaf dursa kenna. Haa ta'uyyuu malee kana qaama nageenyaa barbaannu hundi waliigaltee nagaa yeroo gaafatu dursa kenneen nu cuqursaa jiran finxaaleeyyi amaaraadha malee bulchiinsa keenya qabatanii jiran gadi lakkisanii kan bahan yoo ta'e 4ffaa sochii warraaqsi dimokiraatawaa agawu kaayyoon inni qabatee jiru dhaabbilee siyaasaa kaayyoo wal fakkaataa qarqindoomina hundeessuun kan qabsoofnu ta'uu isaa ni beeksisna. 5ffaa waaqimraa fi laastaa kan argaman lallistoota Abiyyi Ahmedii fi finxaaleeyyi amaaraa hattattamaan bulchiinsa keenyaa gadi lakkisanii akka bahan beeksisa bulchiinsaa keenyaa gadi lakkisee kan hin baane yoo ta'e garuu tarkaanfii kan fudhannu ta'uu isaa beeksisna. Seenaan agawu wareegama kabaja dhiigaa ilma isaatiin ni harooma. Muddee 15 bara 2014 Waaqimraa.